Dhaabbadhu, na biran darbini. Viidiyoo kana share gootu malee biran darbin. Adaraa Rabbii, share share waliif godhaatii wal biraan ga'a. Warroota, keessattuu warroota ganaa gara Itoophiyaa galuuf yaada qabdaniif share godha. Viidiyoon kun waan na aggaaxame keessaa, ji'a 3 dura Itoophiyaa galeen ture. Akkuma beekamu, wanta na aggaaxame irraa siniif hiradhee tanan waan baay'ee irraa barattan waan ta'eef jechuudha. Itoophiyaa galee, ji'a 3 dura Itoophiyaa galee tanan, akka Itoophiyaa galeetiin biyya galeen ture jechuun biyya Shawaa galee tan ture. Shawaa erga galee booda torbe guyyaa 3 minaamana ture tanaan achi ol deebi'e jechuudha. Gaafa achi ol deebi'u birrii minizaaree birrii Saudii 7,000 of harkaa qaba, birrii Kuweet birrii 400 of harkaa qaba ture. Innaa birrii kana manazzarsiisuuf jecha namaa walii galee tanan karaa gabaa gurraachaa nama san bira deemuuf jechan birrii kana qabadhee toonii birrii harkaa waan hin qabneef birrii baankiidhaa baafachuu dhaqe jechuudha. Birrii gaafan baankiidhaa baafachuu dhaqu, baankuma san keessatti akkaawuntiin kee activity waan hin taaneef birrii ittiin tiraanspoortii ittiin mucaa san bira deemu, tiraanspoortii ittiin birrii sana manazzarsiisuu deemuun baafachuu dhaqe baankiidha jechuudha. Akka tasaa immoo baankiirraa birrii baay'een qabu ture buukii kiyyarraa jechuudha. Birrii sanuu maatii kennaa ergee ture, 20,000 baasuu dhaqe. Gaafan baasuu dhaqu achi keessatti activity miti, akkaawuntiin kee activity godhinaan jedhee, mattaawaqaa fidiinaan jedhee na gaafate. Mattaawaqaan qabu, reefuun dhufe waan ta'eef paaspoortii hoodhannaan na caqaacaqe namtichi. Isa na caqaacaqu argitee jaartii wayii birrii galchaa jirti. Kanumaan eessa dhufteeti, ani mattaawaqaa hin qabne naamna jedheennaan, reefuun alaa dhufe, birrii hin qabu, mattaawaqaa hin qabu, kanuma hoodhun jedheen. Hoggaan alaa dhufe isa jedhu san argitee xagaa natti jetteetuma tikashaa kana gubbaa jaartidhaa na daabbaste jechuudha. Gaafa na daabbastu na qabatte, na qabattee kanee gaanat, kanee gaanaat jettee, na wajjin jirti, na wajjin jirti jetteen. Ani ishiin beeku ingidii natti xagaa jettee na tuskiiste jechuudha. Wanna ta'e na tuskiiste. Achii balbala baanee gaafa baanu, kootta natu si geessattee na fuutee baate. Gaafan ba'u mucaan wayii immoo balbaluma sana irratti nutti dhufe. Inni immoo lotoriin naa ba'e, lotorii kana naa laalaa jedhee, isin dubartiidha, mattaawaqaa na jalaa fudhatanii, mee naa laala jedhee nutti kenne. Gaafa nutti kennu ishiitti kenne, ishiitti kenne. Ishiin sun laalte, laalte, "Oo, baga gammaddee wandimmee, sii ba'ee jira lotoriin," jetteen. Kanumaan bootaan beeku na geessimee jedheen. "Rakkoon qabu, kootu sin geessaa," jetteen. Kanumaan laayidiin immoo fuuldura san jira, laayidii keessa nu godhattee, nu lamaan keenya nu fudhattee deemte. Gaafa nu fudhattee deemtu bakkee baankii biraa na geessite. Baankiin sunis ammas activity ta'u malee hin ta'u jedhan. Baankii activity irraa na godhan, activity baankiin immoo kan activity ta'u akkaawuntiin kee sun bootaa baname malee hin ta'u. Bootaa bane immoo irraanfadhe. Baankicha gaafannaan Xuqur Ambassaadha jedhan. Xuqur Ambassaa sana na geessite. Lakkii, ani hin barbaadu, nan jarjara waan ta'eef achittan deebi'ee jennaan, "Lakkii, birricha maama dirqama baasuu qabda," maama jette. Amma ingidii ani na tuskiistarti waan ta'eef wanna ta'e of hin beeku, kan ishiitiin nan deema jira jechuudha. Kazaa achi dhan. Xuqur Ambassaa gaafa dhannu dhiironni lamaan kun, tokko shufeeridha, tokko abbaa lotoriitii, makiinaa keessa jira. Ani warqiis nin qaba boorsaa keessaa, warqii geengoo kana lama nu farkaa qaba, baafadhee tanan boorsaa keessa kaawwadhee jira. Silkii nan qaba, kana battaariqaa kana jechuun power bankiitii, silkiitii chaarjii nan qaba, walitti suuqitan deema jira. Meeshaan biyya Arabaatti fidee dhufe kan namaa tokko, uffata quraana, uffata toobii, wantoota dhiirri uffatu kana baay'ee fidee dhufe, ixaanaa wajjiniin namaaf hangeessaa jira, isalleeni isa waan hedduun baadhee jira jechuudha. Kanumarraa baankii na geessitee, gaafa baankii seentu suuraan kan asirra jira. Baankii gaafa seennu warri baankii keessaa baay'ee shakkanii turanii, baay'ee yaadanii, "ምንሽ ናት, ምንሽ ናት" gaafa naan jedhan, achi "ዘመዴ ናት" jedhiin naan jette, "fira kiyya" jedhiin naan jette. Ishee dheetan fira kiyya jedheen. Isaan shakkan, birrii 20,000 baase tanan 20,000 san sitti hin kenninuudhaan na harkatti qaba warri baankii keessa jiran jechuudha. Maaliif niitittiin hin jarjarti waan ta'eef, ani immoo yeroodha fuulli kee xiqqoo ishee demazzaz waan jedheefu, "ልክ አይደለሽም, likkii miti, sitti hin kenninu, fuulli kee likkii hin jirtu" minaamna jedhanii shakkanii turan. "Lakkii, naa kennaa, fira kiyya" minaamna jedheetuma giddumaan harkaa fudhadhee deeme jechuudha. Birrii san gaafa fudhee deemu, kanumaan buunee gaafa buunuu makiina keessa bu'ee, abbaan lotorii sun miilatti ximxim madhee na marame. Maal jedhee, "Rabbii jedhii, rabbuma si uume, haadha hoo qabaatte. Bakka kadhannaan nan kadhatin hin jiru, birrii naa baasi, lotorii naa baasi, lotorii naa bahee kana dhaqii naa baasi, ani mattaawaqaa hin qabu. Ishii niitittii siif haa baastu," hin jedheen jaartittiin. Ani ishii namanu Oromoo Oromoo waan taateef Oromoon nama kaadu, Oromoo miskiinaa naamna jedhe. "Ishii bakka siifan baasa, fagoo miti," jennaan, "Asuma," jedhe. "Tola, ishii dura silaan beeku boota natti agarsiise," jedheen. "Amma immoo fagoo miti," jennaan, "Asuma," jedhe. "Ishii," jedheen. "Nageessaa booticha dafee tan baasee fi deema," jedheeni. Gaafaan achi geenyu Kasaanchis anna fuudha, 02dha. Kasaanchis nageessanii Kasaanchisitti na buusan jechuudha. Gaafa na buusan warqii fudhattee seenuu hin danda'amu. Mattaawaqaa fi paaspoortii keetii fi mattaawaqaa buukii kee bichaa fudhattee seentanaan jedhan. Innaa silkii minaamin asirratti hanga ta'a asumatti gata. Silkii kiyya pattern si'a lama na bansiifatan. Si'a tokko akkanatti banii natti kennennaan baneetti kenne. Si'a tokkoffaa immoo nutti agarsiise jedhanii tanan akkana qubeensaa kana kana dhee banee kenneef bilbila kiyya jechuudha. Innaa ani tuqameera waan ta'eef omfi hin beeku, bilbila kiyya kenneefira. Password isaa si'a lama banee fitan kenneef jechuudha. Warqii kiyya isaa geengoo sanas laman qabaa, isa bilbila kiyya, birrii 20,000 sana, birrii Saudiidha riyaala 7,000, birrii Kuweet diinaara 400, akkasitti hunda kana walitti qabanii hundumaa itti kenne. Kuni birrii eessati, kuni birrii eessati, meeqatti manazzarama jedhee illee na gaafateera. Ittime, uffata fidee illee ittime, dhaqii baasedhanii waraqata keessa kinooti ilaal lotorichi kana jedhee waraqata keessa maree natti kenne. Fooqii lammaffaarra korinaan jedhe jechuudha. Isheedhee tanan waraqaticha fuudhee seene. Gaafan seenuu namitti immoo ni minnaan jedhe. Fooqii lammaffaarra gaafan ba'u gaafadhee gaafadhee gaafa seenuu lotoriin ba'uu ba'oota kana hin jiru minaamina naan jedhan. Kazaa mee nutti agarsiisi meerre lotoriin keenan jennaanan fuudhee gaafa nutti agarsiisu kan waraqanni duwwaadha. Sooftii keessa godhanii natti kennan waraqata keessa. Akkanan barbaada, asan barbaada, achan barbaada. Paaspoortii fi paaspoortii kiyya akka mattaawaqaa kiyyatti fayyadama. Paaspoortii fi buukii kiyya bichaan qaba jechuu kanan. Asan barbaada, achan barbaada, hin jiru. Fooqii sanarraa gaafan bu'u lafti naan maree tanan namtichi wayii achirraa liiftii naa qabee gadi na buusee, as boqadhe, xiqqoo ishii likkaa dillashi minaamna naan jedhee bishaan naa kennee na biraa deeme. Xiqqoo ishii akkana gad jedhee tan lafti naa na zooree gizeen binin jedhu akka nama riiba keessaa ka'eeti. Bininoon jedhu homaa harkaan qabu. Duwwaa, birrii takkitti illee harkaan qabu. Birrii shanillee harkaan qabu. Birrii Itoophiyaa birriin baankirraa baaseef birrii 20,000 birrii Itoophiyaa jechuudha. Birriin asii fidee dhaqe birrii riyaala 7,000 fi diinaara 400. Walitti warqii kiyya, bilbila kiyya, uffatoota, wantoota nan biyya Arabaati namaa fidee dhufe sun hunda saba sabanii naaf ka fudhatan, birrii shanillee tiraanspoortii naaf hin dhiisne jechuudha. Kan hundumaa kan ta'e anuuf hin beeku, na tuskiisaniit nama sadi ta'anii natti taphatan jechuudha. Gaafa hin amanne kanallee gaafa kana silkii naa dawwalaadhee karaarra dhaabbadhee kadhadhe ture. Innaa gaafan kadhadhu namni na amanuu dide. ከዛ መጨረሻ fira kiyya tokko naa fide jechuudha. Gaafan bilbila kiyya irratti dawwalee ilaalu bilbilli kiyya cufaadha. Kanatti hin amane. Baay'ee rifadhe. Kanaaf guys, hin argamne, garuu intalittiin intalittiin tun anna hatte sun ishee kanaadha jechuudha. Garuu hamma ammaa barbaada jiran, hin argamne, garuu immoo viidiyoo ishee argamee jira. Birrii baankiidha baasne sanaaf jechuudha. Inna akka of eegdanii isinitti himaa, hattuun baay'atteerti. Takkaa uf sin jedhanii, takkaa immoo akka kanatti si qaqqabanii, takkaa immoo akkanatti si dhiibanii, aynata baay'eedhaan si hatan. Bootaa Itoophiyaa keessatti bootaa natti agarsiisi yoo sin jedhan namatti hin agarsiisin. Silkii naa dawwali yoo sin jedhan hin dawwaliniif. Silkii isaanii dawwalanii sitti kennanii qofa silkii isaaniitiin illee of wallaaluu dandeessa ati sii galee. Silkii isaaniitiin illee harkaa fuutee akka hin dawwalleefi jechuudha. Kanan sinitti himuu barbaada, adaraa of eegaa isiniin jedha. Osoo beektanuu waa namatti hin himinaa, nama hin gargaarinaa Itoophiyaa keessatti. Inni suni egeree ishii social media irratti qabdu jalaa hindi mimmisa isa sii galee quality isaa akka buusanii kanuma argaa jirru sana. Content mataa ishii osoo ittiin uummatte wayya social media. Yaa, ati na hubatteerta naati. Ati bakka qimami ittaantu haadha tiyyaa taateera. Keenennaat. Ambaasawwee sin jaaladha duraan. Anillee biiftuu koo, bareedduu koo, daa'imummaa kee kana immoo akkatti akkattan mararsiifadhu tokko soo argite. Anis baay'ee si jaaladha. Yaa, hangafuma teenya dhees yaada hangafa teenya nuuf jiraadhu. Waggaa 6 guutuu si hangafa siin jedheen, bareedduu koo, waggaa 6f ji'a wayii. Baay'ee gini gana daa'imaati. Ati atuu daa'ima. An dhagaa guys, maakii maakii sitti hima. Karaa keessa hoggaa wajjin haasofnu jechuudha. Akkas fixixxi jedhee ilaalee hin beeku. Dhugaa dheengadda bakka ta'e kophaa taa'ee bakka ta'e kophaa taa'ee tana an akkana dabbaree jiru agartee naan naa dawwalte, bakka sa'aatii dheeraa na wajjin haasofte. Inuma indee maakii ati tanuma geeta ati xiqishuma sana akka Hin kofalte, maaramii hin kofalte, kiskiti jettee kofalte. Dhugaa rabbi ishee biratti sunitti hima nan laale, sirrumatti itti qabee moggaa ishiin afaan haasoftu na indi ati xiqishuma manaa tana akkana kan miidiyaa akkas gochaa. Innaa dhugaa Rabbi, namni miidiyaa irratti gurguddatu kun dhuguma qaama namas hin guddatu. Keessumaa immoo bakka gaafatti dhiyaattee itti dhiyaattee agartu xiqqishuu ta'e sitti mul'ata. Maaf hin beeku ani, hin bakka haaduma miidiyaan kun nu gurguddisa ayi biiftu. Dhuguma waa Rabbi. Kanaaf namni qaamaan na argee ati guddoo wayiin si se'amnaan jedha namni hedduun jechaadha. Physically koo fuulli koo hin jijjiiramu, garuu akka sirratti guddoo dhadhanii na yaadan sanii miti qaama nannaan arga. Ani immoo qaamaan gaa oduu naa garte jechuudha. Baay'een fuulli kee ammas bal'atu kun miidiyaa irratti qaamaan immoo baay'ee xiqqishuudha. Na akkasi geeda namni baay'een gisee na arge, "Indee ati daa'ima manaa ta'edha. Wadamma fuulli kee kun akkamitti achirratti mana gaasitti akkamitti mana ta'e?" Gaafii kana gisee baay'een na gaafatan namoonni. Si galee bakka gaafota akkas akkasiiti kan baay'inaan na bira dhufan. Anas amma 25 innaan himadhu intiniin jedha. Inni mana. Amanan. Yaa. Dhugaa kana. Innaa walumaa akka miree maalitti dabarsiteerra, maal goote meenatti? Har'a maalin godhee? Har'a maalin godhee dabarsee?